Ganaadha waan jedhu tokko. Lakkii, amma toobaadhaaf ammallee qophii miti an. Amma toobaaf qophii miti. Amma istighfaaraaf ganaanuman salaateetu malkan layli dhaabbataa bule nama gaarii ta'a bar. Ganaanuman istighfaara, ganaanuman zikrii heddummeessee ibaadaa baay'isaa bar. Ammallee ganaadha umriin kan koo. Kanatti khayriillee qaxaraa taa'u. Ganaanuman Qur'aana qara'eetuma nama haafiza ta'a bar. Ammallee ani amma yeroo kana keessatti umriin kootu ani shabaaba. Ani dardaraa, yoom qaxaroon iddoo kootii ganaadha. Waan akkana jedhu ni kanaaf Rabbiin yaa ayyuhan naasu ittaquu rabbakum واخشوا يوما لا يجزي والد عن ولده ولا مولود هو جاز عن والده شيئا إن وعد الله حق فلا تغرنكم الحياة الدنيا جل ربي سبحانه وتعالى. صدادا قويا يخشوا يا أيها الناس، يا ilma namaa jedhe، واخشوا يوما لا يجزي والد عن ولده، guyyaa abbaan ilma mata bitan taane, guyyaa ilmi abbaaf mata bita walirraa namni tokko bakka bu'uu hin dandeenye san sodaadhaa jee Rabbi subhaanahu wa ta'ala. ولا مولود هو جاز عن والده شيئا، guyyaa ilmi abbaa isaatiif, haadhaa fi abbaa isaatiif irraa waa takka baachuu hin dandeenye, guyyaa aatiniif abbaan ilma irraa waa baachuu hin dandeenye sanaaf. Sodaadhaa guyyaa akkasii sanaaf har'uma osoo duniyaarra jirtanu. فلا تغرنكم الحياة الدنيا، jiruun biyya duniyaa akka isin hin dagne. Jiruun biyya duniyaa, shahawaan, maladhaat, warri arra waan barbaadetti ka sirba dhaggeeffachaa jirtan, ka sirbi jawwaaluma keeysan keessa amuma da'awaadhumaa fi du'aa'imaaf Qur'aanuma si darsii barataatuma ka gamtokkeen cinaan YouTube eenyu keessanii jechuudha. Remote Bluetooth keessanii jechuudha, gamtokkeen isaa ka sirbaan guutame fa'a. Maali sirba maa baadha maa baadha waala kee keessatti? Maali sirbi haraami? Maa isiin kun sirba aadaa akkanaati, sirba naannoo akkanaati, hundan dhaggeeffadhu laa. Isiin kun sirba qabsooti. Sirba qabsooti. Isiin kun sirbi qabsoo baay'ee haraamaa miti, maarreedha. Kanaan akkanatti ofiif gowwoomsinee nama gowwoomsu, maal nama gowwoomsaa jirra? Rabbiinis gowwoomsaa isin jirru, ofuma gowwoomsaa jira. Nafsima kan keenya kana soba of sobu. Aga yoomiitti of sobna yaa jamaa? Mee gizee tokko gad dhaabbadhaati تذكروا وتفكروا. Mee gad dhaabbadhaa laalaa, mee duuma kana yaadadhaa. Wallaahi كفى jedhe nabiin عليه الصلاة والسلام، كفى موعظة الموت، gorsaaf duuti gaadha jedhe nabiin عليه الصلاة والسلام. Gorsa ilma namaatiif duuti tokko ittiin geessuudha jedhe. Yoo aga feene achi diraafa taane dogongora keessa fagaachaa oolle, toobaa wallaalina, as deebii wallaalina. Mee gizee tokko as deebi'aati. Anoo warran toobadhaa, anoo bormaasiyaatti hin deebi'a, akkamittan toobaa toobadha illee hin jedhina. Maaliifi تب ثم يخطئ، toobadhu eeganaan dogongorta, dogongorri nafu, toobadhu ammallee dogongorta. Anoo bor arra toobadhee maan Rabbii kootti irratti hin sobamoo, arra toobadhee ammoo bora itti deebi'a jechuudhaan sheeyxanni akkati Rabbii keerraa abdii murattu si godha. Akkati rahmata Rabbii irraa garaa murattu si godha. Laa, rahmata Rabbii irraa garaa murattiin. Toobadhu. Eeganaa hin diloofta, hin zamboofta, tilma namaati maafi mushkila. Arra kaleessan toobadhe, eda edan amma immoo baasii hojjedhe jettee boris toobaanni isin. Tooba taatuma wal jala. اتبع الحسنة السيئة jee nabiin عليه الصلاة والسلام. Maasiyaan tokko gizee dhufee hasanaa gaarii jala oofi jee nabiin عليه الصلاة والسلام. Zambii tokko yoo dalagde irraan immoo hasanaa khayrii bareeddu tokko immoo jala oofi jee nabiin عليه الصلاة والسلام. Khayrii tokko jala oofi. واتبع الحسنة السيئة. تمحها, ni haqxi jedhe nabiin عليه الصلاة والسلام. Waggaa waan badduu tokko sirraa argamte, waggaa maasiyaawwan jalli tokko sirraa argamte, hay yaa Rabbii kiyya jedhiiti Rabbii keetti harka ol qabi, tadarroo godhi, wadaadhuu, rakaatayni illee salaati. Wallaahi ana osoo hin qajeeleen jaalladha. Rabbii kiyya, shayxaan maan naan taphate? يا ربي اغفر لي، يا ربي ارحمني، يا ربي اهدني، اهدني يا ربي jedhi. Rabbii keetti toobaa deebii, Rabbii qalbii cabduudhaan ija imimmaaniitiin yoo danda'ame sii bu'ame Rabbii kee kadhu. Achi boodas wanjalaa'uun jira, achi booda maasiyaan naxxa. Anoo irra toobadde, anoo maasiyaattan amma deebi'ee jedhin, ammas gamma Rabbii keetti deebi'e. Wallaansoodha jiruun biyya duniyaa. Wallaansootuma kanatu gootu Rabbiin gaaf tokko irra si aansa, si injifachiisa. Iznii Rabbiitiin. Iznii Rabbiitiin guyyaa tokko injifatta. Kanaaf du'a fagootti eegaan oolin. Ajalli kun fagoon jirtu. Nabiin alayhi salaatu wassalaam mallattooleen qiyaamaa akhiru zamaani mawtal fujaa heddummaata jedhe. Mawtal fujaa. Har'a nama meeqaan meeqa kakaleessa nagaa, kakaleessa taphatu, kakaleessa gammachuu wama du'aatuu hin yaadanne kana dhufteetuma fuutee bar. Maaliin du'e bara maal balaa makiinaatiin, maaliin du'e balaa akkana akkanaatiin, maaliin du'e inuma jedha namni. Laakiin Rabbi ajala isaatu dhumte, guyyaa dhumte. Osuma fayyaa bakkee deemu nama meeqa fuudhee deema Rabbi subhaanahu wa ta'ala, guyyaan ajala dhufte fuutee baati. Anaaf isin kana wallaahi nan sodaadhu gaa. Utuu nuti fagoodhuma jirra jenneetuma fagoo jirra ammallee jennu. Utuu nuti fagoo qaxaroo keenyaaf halaalatti achi ilaallutuma dhuftee nu jalaan baate, yaa Rabbi. Dhuftee nu jalaan baatee numa nu fuutee baatii isa jedhu sodaadhaan. Kanaaf Nabiin alayhi salaatu wassalaam Abdallaa bin Umariin maal jedhe? Yaa ibn Umar. Eh? Yaa ibn Umar. Yaa ilma Umar jedhe Nabiin alayhi salaatu wassalaam. Idhaa asbahata, waggaa bariifatte jedhe, falaa tantadiri ilmasaa. Naaf dhiyee galgalan gaa jettee, galgala nana ga'a jettee hin eegini, gidduma kanatti waan si fayyadu galgalaaf hojjetadhu jechuudha bar. Anoo ganaa galgalan ga'a, galgalan quraana qaraa. Anoo galgala ganaa ga'a, galgala halkan keessa kunoo zikriin jedha jettee guyyaa kana bilaashuuf hin dabarsiin. Wa'iidhaa amsayita falaa tantadiri ilmasaa. Waggaa dhiisifattesi bariisa isaan eegin jedhe, halkan keessa sana keessatti, halkan keessa sana keessatti waan khayrii dalagadhu jedhe. Eh? Abu Bakr Siddiq radiyallahu anhu wa ardaa. Abbaan Bakri jedhan. Irra hedduun salaata laylii isaa jedhan. Galgala salaataa jedhan osoo hin rafin. Fakkeenyaaf Abbaa Hureeraadhaan Rasuulli Rabbi alayhi salaatu wassalaami, Nabiin alayhi salaatu wassalaam osoma hin rafin witrii kee qar godhadhuu jedheen. Maaliif hirribni isa fudhatee? Inni nama xullaabaa, nama ilmii kana kitaaba maxaa, nama kitaaba haffadhu, hirribni isaan kutteetu salaanni halkanii jala darbitiifi. Abbaa Abu Bakrii Abbaa Hureeraadhaan jira Rasuulli as. Abbaan Bakrii akka sana hirriba sodaadhaafi miti jedhan. Hirriba sodaa hirribannaan kutaaf galgalan salaatuu jedhan. Osoo nan witrii kanan salaatin halkanan ka'a jedhee tuunan qaxaroo bakkuman ka'a jedhee sana tuunan hin ga'in yoo ajalli natti dhuftee yoo jechuu sodaadhaaf jedhan Abbaan Bakri Siddiq. Galgala salaatee rafa jedhan. Agas khayrii sanatu salaata leeylii halkanii halkan dhufee seeneera, Aishaa salaatameera. Utuunan salaata leeyliin salaatiniin ala ajalli dhufte gidduu kanaan na fuutee baati jechuu khayrii isaan mannaadhaaf. Eh? Warri Rabbiin aqilii kenneef akkanatti iyyi yeroo fi isaan mataa jechuudha. Yeroo fi fayyadama jechuudha. Keenya nun khaslaan, khasuul, khasuul jechuun anaaf isini bar wallaahi. Kayyoo salaata tokkoon salaata jedhee ol garagale amuummiin lafa balleessu ha jedha. Rakaa sadii salaatuu hin danda'u. Kayyoo zikirii jechuudha qaata TikTok akkatti gadi seena, zikirii tokko subhaanallah wa bihamdi gizee 100 jechuu hin dandeenye. Ne? Nafsiyyuma jala laakiin ajalli gaafa dhufte isa kasuul kana, isa gaflaa jeequu kana, isa gaflaanitti haguugame kana silma fuutee baati. Ati bar nama bara dhufte jetteera malaayikaan qabrii raamata siin gootu. Ati galaa malee ati ijoolleedha. Ati baara mana jedhe wanni tokko uzurii hin qabnu. Hedduun keenya warri as keessa jirru kuni hedduun keenya nama aaqila. Nama waggaa 20 oliiti. Namni waggaa 20 gadii as keessa hin jiru jechuudha. Hedduun keenya. Maa dhaalika kanumaa waliin akka daa'imaaf goona, akka waan gana jirru, akka waan duunee hin gaafatamne, qabruma kana laafatti ilaaluutu nu keessatti argama. Qabruu kana laaffifnee ilaaluu. Du'uma kana sodaa dhabuun keenya kun, du'uma kana ka akka sahabaan gurguddaan qabri jennaan imimmaan qabatu dadhabu kana nuti wayitti lakkaa'uu dhabuun keenya kun naman dhibuuma. Naman dhibuuma. Sahabaa akka Usmaan ibn Affaan faatu bar qabri jennaan imimmaan qabatu dadhaba bar. Qabri jennaan maa qabri jedhe, wayita qabrii kaasan kana maal akkasi bochisa jennaan, qabriin mana kophaati jedhe. Isaaba namaa waliin hin godhama jedhe bar. Isaaba dirree maashar namaa waliin hin oofama jedhe. Bakka isaabaattis namaa waliin jedhe. Bakka kamittuu jedhe namaa waliin an deema, qabriin adda kiyya bar jedhe, adda kiyya jedhe bar, qabrittii kanatu jedhe awwalu manaazilul aakhiraa jedhe, jalqaba manaazila achirraa jalqabdi jedhe. Yoo isiin tolte wanni achi booda baay'ee nan yaaddessu jedhe. Eh? Yoo isiin laafte wanni achi boodaallee laafaadha jedhe. Yoo isiin bachitti badde, achi nama jalqabde, lamuu namarraa naftu, kanaaf hin boo'a jedhe Usmaan ibn Affaan. Jannata yoo jedhan hin boo'u. Jahannama yoo jedhan, maashara yoo jedhan, dirree maashar yoo jedhan, siraaxi yoo jedhan hin boonye. Qabri jennaan imimmaan qabatu dadhaba Usmaan ibn Affaan. Warri Rabbiin aqlii kenneef. Warri sinqii galaa guduunfatan Usmaan ibn Affaan sanumaa waliin kan nabiin marraa hedduu ragaa ba'anii fi Usmaan fil janna, Usmaan fil janna, bashir Usmaana bil janna alaa balawaa tusiibu jedha Rasuulli alayhi salaam. Usmaaniin jannataan naa gammachiisi. Musiibaa isa tuttu wajjiniin jedhan gaafa kan Rasuulli alayhi salaatu wassalaam. Maa darra Usmaana maa amila ba'da al-yawm. Yoon inni maalillee dalage Usmaaniin wanni jannata irraa daangessu hin jiru har'a booda jee guyyaan guyyaanni bishaan biirii Room jedhamu sana bitee ummata ansaaraaf muhaajiraatiin bitee waqfii godhu. Eh? Usmaan ibn Affaan ka gaafa tokko qabeenya isaa sadaqatu alal khayrii ummata nabi Muhammad keessaa darajaa tokkoffaa irratti argamu. Ka gaafa tokko rasuula eega rasuula rabbii duniyaa irraa deemanii alayhi salaatu wassalaam. Ummanni caamsaan hammaatee zabana mootummaa Khaliifaa Abubakr Siddiq. Caamsaan hammaatee roobni dhabame, hongeen hammaatee, beelli hammaatee rakkatanii Abubakr Siddiqiin bira dhufan. Yaa Abbaa Bakir, inna samaa laa tumxir. Samaa'iin rooba eega dhiifte, eega rooba nurraa qabde turte, dachiin goggogde. Mee yaa Abbaa Bakir, malli keenya hoo jedhanii Abbaa Bakiritti dhufnaan. Irji'u ilaa diyaarikum. Hattaa ya'tii Allahu farajan jedhan Abbaa Bakri. Deemaa gama ganda keessanitti deebi'a. Faraja Rabbiin aga Rabbiin faraja wayii tumsa wayiitiin nu dhufutti jedhe Abbaan Bakri Siddiiq. Jennaan iyyi naggaadeen Usmaan ibn Affaan dhaggeeffadhaa laal. Naggaadeen Usmaan ibn Affaan gaala 1000n gaala 1000n midhaanii fi zayitaa fi wanni Rabbi kallaqe kan hin hafin fe'attee Shaamirraa dhuftee ulaa mana isaa dura geessetti. Jennaan warri naggaadonni isarraa bitanii ammas asitti buufatu isarraa buufachuu waa keessaa argachuudha jedhanu jarjarriin Usmaan ibn Affaanitti dhufe dhufani. Yaa Usmaan bi'i lana mee nuu gurguri meeshaa fiddee dhufte kanaa jedhaniin ni abbaa jilmaa fiduu bar. Halul khayrii ummata rasuulaati kubbaaniyyaa ummata nabi Muhammad alayhi salaatu wassalaam. Mee nuu gurguri jennaan kam ta'axuunii jedheen mee kanaa kennituu jennaan arba adaaf dachaa afur goonee sii kenninaa jedhan dubbiin jajjabaa jedhaniin. Laa nama kanaa ol naa kenne dachaa afurii ol nama naa kenne jira jedhe boo. Hayyee khamsa adaaf dachaa shanii sii kennina lakkii kanaa ol nama naa kenne jira jedheen. Eh sitta adaaf jedhan diinaara tokkitti irratti tirfii ja'a nama naa kennee jira jedhe nammallee Usmaan. Sab'a adaaf jedhan ammallee. Nama adaafa diinaara tokkitti irratti diinaara torba naa buusee naa kennee jira jedheen. Hayi. Eenyu ni naggaadee Madiinaa nuyi ol ka akka keenyaa kana namni akka keenyaan jiru nuyi ol dhufee kana sii kenne eenyutu jira jennaan. Diinaara tokkitti irratti rabbiin kan koo alhasanatu bi ashri amsaaliha kudhan naa kenne jedheen boo sattan gurgura rabbitti gurguradheera jedheen taraktu fi sabiilillah gaala 1000n kana waan isii irratti fe'amee jiru karaa rabbi gadi gadhiisera jedhe wazza'u alaa fuqaraa ilmadiinaa jedhe bar fuqaraa madiinaa warra beela irratti naa wazza'aa naa qoodaa jedhe bar hin barbaadu kan rabbiin naa caala kan rabbii qaaliidha jedhe bar Usmaan ibnu Affaan ibnu akkana Usmaan ibnu Affaan khaliifaan rasuulaa dhannuurayn Soddaan Rasuulaa marraa lama intala Rasuula Rabbii fuudhe alayhi salaam. Guutuu dugda ardii duniyaa kana irratti namni intala Rasuula Rabbii marraa lamatti deebi'ee fuudhe Usmaan ibn Affaan malee hin jiru jedhan. Namni intala Rasuulaa marraa lama intala nabiyyootaa intala nabiyyi marraa lamatti deebi'ee fuudhe Usmaan ibn Affaan qofa. Kanaaf Zunnuurayn jedhama jechuudha. Eh? Usmaan ibn Affaan alladhi istahyat bihi almalaa'ika kan malaa'ikaan irraa qaanfattu kan rasuulli rabbii illee istahya minhu irraa qaanfate ergaan rabbii illee alayhi salaatu wasalaam. Usmaan ibn Affaan Affaan akkanaa kanatu bar baka qabir jennaan baka kainuu akkana goggogaa kana qabir jennaan imimmaan qabatu dadhaba bar. Yaa Rabbi hidaayaa nuu kenni gooftaa koo. Yaa Rabbi nu qajeelchi. Yaa Rabbi ikhlaasa nuu kenni. Yaa Rabbi ikhlaasa nuu kenni. Alhamdulillahi Rabbil aalamiin. Salaatu wassalaamu alaa Rasuulillahi sallallahu alaihi wasallam. Yaa Rabbi ikhlaasa nuu kenni. Yaa Rabbi hidaayaa keetiin nu qananiisi. يا رب هدايا كيدين نقلنيس يا الله اللهم إنا نسألك بأن نشهد أنك أنت الله لا إله إلا أنت الأحد الفرد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد اللهم يا ربنا اللهم يا ربنا ويا مولانا ويا سميع الدعاء يا ذا المن والعطاء يا ذا الجلال والإكرام يا رحمن الدنيا والآخرة ورحيمهما اللهم يا ربنا ويا سيدنا ويا إلهنا يا من أسمع كلامنا وترى مكاننا وتعلم سرنا وجهرنا لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك ما عبدناك حق عبادتك. لا إله إلا أنت سبحانك ما شكرناك حق شكرك. لا إله إلا أنت سبحانك ما قدرناك حق قدرك. يا رب هداية keetiin nu qananiisi. إيمان بركاتي ربي nu haa qananiisu. إيمان بركاتي ربي nu haa qananiisu. إيمان بركاتين riskii barakaatii rabbi nu haa qananiisu. Addunyaa barakaa qabdu ka akka Usmaan ibn Affaaniif kennite kana, yaa Rabbi, ka karaa Rabbii keessatti sadaqannee, yaa Rabbi, jannata keetiin bitan, yaa Rabbii kiyya, ka masaajidaan ijaarru, madaarisaan ijaarru, yaa Rabbi, yataama araamilaan gargaarru, yaa Rabbi, yaa Rabbi, dirree Arafaatiin waggaa waggaan ittiin dhaabbanne, ziyaaraa haramaynii, yaa Rabbi, umraa ziyaaraa deddeebinuuniin, yaa Rabbi, yaa Rabbi, ka haadhaa fi abbaa keenyaan khaddamannu, yaa Rabbi, riskii barakaa, yaa Rabbi, ati nu ramadi. Yaa Allah, lakkoofsaanii miti, yaa Rabbi, ammaarriidhaan, yaa Rabbi, nuti arjoomi, ati arjaadha. أنت الكريم يا ربي يا الله، أنت الكريم يا ربي يا الله. Nus arjaa godhi, yaa Rabbi, nutillee arjoomi, yaa Rabbi. Yaa Rabbi, nama qabee guduunfee hidhee hirra taa'ee bor irraa gaafatamuu miti, yaa Rabbi, yaa Allah. Yaa Rabbi, yoo itti fayyadamuu wallaalle, isiidhuma nuu kennite kanarraa iyyuu gana gaafatamna, yaa Rabbi, yaa Allah. Yaa Rabbi, warra itti fayyadama isii beekus nu godhi. Arjaa, yaa Rabbi, nu godhi. Yaa Rabbi, khaadimman diin, yaa Rabbi, nu godhi. Khaadimman masjidaa, yaa Rabbi, nu godhi. Khaadimman madaarisaa maraakizaa, yaa Rabbi, nu godhi, yaa Allah. Khaadimman yataama araamilaa, yaa Rabbi, nu godhi, yaa Allah. Khaadima, yaa Rabbi, haadha abbaa rahimaa, obboleessa obboleettii, yaa Rabbi, haala, yaa Rabbi, amma hunda jaraa, gooftaa kan koo, rahima kan keenya warra irraa gaafatamu, yaa Rabbi, nun taasisin. Haqa isaanii, yaa Rabbi, nu biratti hin balleessin. Haqa isaaniillee nu biratti hin balleessin. Haqa keenya illee isaan biratti hin balleessin. Yaa Rabbi, warra rahima ofii fufu, yaa Rabbi, nu godhi. Yaa Rabbi, warra rahima ofii fufu, yaa Rabbi, nu godhi. Warra rahima ofii fufee riskiin isaa isaa bal'ifamte, umuriin isaa isaaf dheereffamte, yaa Rabbi, nu godhi. Yaa Rabbi, warra itti gala tole, galgala tole, yaa Rabbi, nu godhi. Yaa Rabbi, galgala keenya, khaatimaa keenya, yaa Rabbi, nu tolchi. Yaa Rabbi, khaatimaa nu tolchi. Yaa Rabbi, khaatimaa nu tolchi. حسن الخاتمة, yaa Rabbi, nu tolchi. Yaa Rabbi, حسن الخاتمة, yaa Rabbi, nu tolchi. Yaa Rabbi, yaa Allah. Ma akkam akkana qaqqabbanooftan? Gabaabsuu du'aayicha sitti dheerate haasawaan kiyya kun akkam akkami? Ma akkuma tokko qaqqabbanooftaniirtaniyo? Manni ibaadu mallee, سبحان الله العظيم, du'aa mallee bar dur du'aayi du'aayi dheebottani. Maaltu bu'uura kana isinitti bu'e isini? Dur du'aayi maan irraa gabaabbate jettu bar. Sanagaatii ofii isin amma kun sanagaa jirtanii ofii amma akka isinitti rafaa jirtan kun battaanii qorra jabaate, qorra jabaate, battaaniyaa harkatti marattanii moo miilatti marattanii moo maalitti jirtan? Akka waan raftan utti jirtanii bar. Wallaahi laa amilee nama hin dhayina. Naima, maal jette ati? Mee bana dhuga tokkitti irraa harka fuuneetu yoo jarraa min jedhe itti fufnaa, jara dabbaraman immoo maayikii keessan cufnee asitti kadhanna. Ee, maal jette? Yaa Rabbi, nu qajeelchi. Mee warra fuudhee bultii horatee qabu kanallee, yaa Rabbi, qajeelchi, yaa Rabbi, yaa Allah. Yaa Rabbi, anaaf Usmaaniin illee, gooftaa kan koo. Ahmadiin illee, yaa Rabbi. Nuur al-Quraaniin kanallee, mee warra dhiiraa kana, warra bultii ijaarratee. Yaa Rabbi, haqqii haadha manaa isaanii kana baballeessaa jiranullee, warra ganaa bultii ijaarratullee, nama haqa jaartii isaanii hin balleessine Rabbiin sinaa godhu. Mee haadha manaa keenyas ka haqa jaarsaa beekan Rabbi haa godhu. Mee bultiin danuu akkaataan danuu karaarraa daddabaadha zabana kana. Mee karaatti, yaa Rabbi, nu deebisi. Rakkoon keenya himamee numu sirraddeeffanne, yaa Rabbi. Yaa Rabbi, akhlaaqaan tolchi. Yaa Rabbi, akhlaaqaan nu guuti, yaa Rabbi. Diiniin nu guuti, yaa Rabbi. Diiniin iimaanaan nu guuti, yaa Rabbi. Ikhlaasaan nu guuti, yaa Rabbi. Yaa Rabbi, yaa Allah, yaa Rabbi. Iimaanaan nu duroomsi, ilmiin nu duroomsi, yaa Rabbi. Ilmiin nu duroomsi, yaa Rabbi. Mee Qur'aana kan kee kanaan nu faayi, yaa Rabbi. Mee saahiba Qur'aanaa nu godhi, yaa Rabbi. Mee Qur'aana kana, yaa Rabbi. Mee warra isa lafaa fuudhee isaan ol fuudhame, yaa Rabbi, nu godhi, yaa Allah. Mee warra Qur'aana kana, yaa Rabbi, haqa isaa guute, isa qabate, warra mirgaan qabate, yaa Rabbi, nu godhi. Warra, yaa Rabbi, kalaama kan kee kana mirgaan qabate, yaa Rabbi, nu godhi. Yaa Rabbi, warra hifzii qomarraa isa qara'u nu godhi mee. Warra muraaja'aa godhatu, yaa Rabbi, nu godhi, yaa Allah. Warra tadabbura godhu, yaa Rabbi, nu godhi, yaa Allah. Warra tadabbura godhu, yaa Rabbi, nu godhi, yaa Allah. Warra tafakkura godhu, yaa Rabbi, nu godhi, yaa Allah. أفلا يتدبرون القرآن ولو كان من عند غير الله لوجدوا فيه اختلافا كثيرا، يا ربي. وهذا كتاب أنزلناه مبارك ليدبروا آياته وليتذكر أولو الألباب، يا ربي. يا أيها الناس قد جاءتكم موعظة من ربكم وشفاء لما في الصدور وهدى ورحمة للمؤمنين هذا القرآن. قل بفضل الله وبرحمته جدبر فبذلك فليفرحوا هو خير مما يجمعون. Yaa Rabbi, nama amantaa kanaan gammadu, nama Qur'aanaan gammadu nu godhi. Ya Allah, yaa Rabbi, nama Qur'aanaan faayame, nama jiruumsaa guutuun Qur'aanaan barakeeffame, nama, yaa Rabbi, manni isaa guutuun Qur'aanaan ife, Qur'aanaan tole. Yaa Rabbi, warra dhurriyyaan isaa, sulbiin isaarraa wanni bahu hundi Qur'aanaan faayame, ka Qur'aana baatu, sanduuqa Qur'aanaa, yaa Rabbi, nu godhi. Ya Allah, gadameessaan keessan huffaadha abaatu, caalima abaatu, caalima raasikha, nama biyyittiin toltu, nama biyyaan tolu Rabbiin isinirraa haa yaasu. Mee Rabbiin khaaliqul ardi wassamaawaati kushiina namaa kanarraa isin haa duroomsu, baadiyyaa namaarraa isin haa duroomsu, hambaa namaa kanarraa Rabbi nu haa duroomsu. Mee yaa khaaliqul ardi wassamaawaati, biyya kan keenya, biyya dureetti, biyya barakeeffamtu, biyya namaatti waa takkanaa cumne, yaa Rabbi, nu godhime. Yaa Rabbi, biyya kan keenya in ga'a ga'ame. Yaa Rabbi, dhala keenyatti, yaa Rabbi, biyyaa yaa'u kana nurraan dhaalchisin. Yaa Rabbi, yaa Rabbi, shamarran keenyatti, gooftaa kan koo, warra dabarsu nun taasisin. Dargaggeessa ilma keenyatti warra, yaa Rabbi, biyya godaansa kana dhaalchisu, yaa Rabbi, nun taasisinme. Biyya kan keenya, yaa Rabbi, biyya quuftuu, biyya barakeeffamtuu, biyya qajeeltuu, biyya Qur'aanaan bultu, yaa Rabbi, nuu godhime. Biyya nizaama qabdu, yaa Rabbi, nuu godhi. Biyya dhiigni namaa keessatti hin dhangalaane, biyya qabeenyi namaa keessatti hin saamamne, yaa Rabbi, nuu godhi. Biyya amni amaana, yaa Rabbi, nuu godhi. Biyya amni amaana, yaa Rabbi, akkuma gaaf duraa biyya, yaa Rabbi, daara alhijra al'uula, ganda hijiraa duraa sana, yaa Rabbi, nu goote, ammallee fadlii keetiin, arjummaa keetiin, biyya keenya ga'a gaddeemuu miti, ol deemuu, yaa Rabbi, nuun fedhi. Yaa Rabbi, ka ijaarratee hin qabnetti ijaare, ka qubatee hin qabne qubsiisi. Yaa Rabbi, yaa Rabbi, ka ijaarratee hin qabne, ka bultii barakaa hin qabne, yaa Rabbi, bultii barakaatti ori. Ka ilmaan kajeelu ilmaan barakaatiin qananiisi. Yaa Rabbi, ka ilmii barbaadu, irra hedduun keessan ilmii barbaacha as ciisaa jirtani, ilmii fuutan malee rabbasiisin hin baasin. Ilmii fuutan malee, ilmii fuudhanii immoo bakka hin taaneen dhaquu miti, warra itti dalagu Rabbi nu haa godhu. Wallaalummaa ba'ee warra Rabbiin gabbaru Rabbi nu haa godhu. Wallaalummaa ba'ee beekumsaan warra Rabbiin gabbaru Rabbi nu haa godhu. Yaa Rabbi, yaa Rabbi, ibaadaa kee nuu laaffisi. Arraba kan keenya zikrii keetii laaffisi. Arraba kan keenya, lisaana keenya, laa yazaalu lisaanuka ratban min zikrillaah. هذه وصية النبي عليه الصلاة والسلام. الربني كان كي أشيت تورا ديمين جيب الربي نبينا عليه الصلاة والسلام. الربني كان كي أشيت تورا هنديمين جي. الرب كان كي بوفا bofa marzii qabu kan nama iddaa oluun godhin. Yaa obboleessa koo, yaa obboleettii kan koo, arraba kan kee asheeta godhi. Bakka maqaa namaa haasoftu, bakka haasaa foodaa maala yaanii yeroo kee gubdu, as deebi'i. Gizee tokko tokko Rabbi kee zaakkari, Rabbi kee shaakkari. Wadanuu sitti tolee jira Rabbiin. Arraba kan keetii Rabbiin zaakkari. Subhaanallah jedhi, walhamdulillah jedhi, ولا إله إلا الله والله أكبر jedhi، ولا حول ولا قوة إلا بالله jedhi، سبحان الله وبحمده jedhi، سبحان الله العظيم، سبحان الله وبحمده، سبحان الله العظيم. Gizee 100، gizee 100، gizee 100 1 jedhi. إن غفل من أدرى. والله والله، ألا بذكر الله تطمئن القلوب jedhe نبينا عليه الصلاة. ربي jedhe malee قرآن. ألا dhagaa, awaaj jedhe Rabbiin, awaaj. Zikriin Rabbii طمأنينة qalbiiti jedhe bar. ألا بذكر الله تطمئن القلوب. يا ربي، ورا ذكرين بريد، ورا لسان نسار ذكر ربي تلين. يا ربي نقول ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار، وصل اللهم على نبينا محمد. إيه نور نور القرآن كن أستاذ فكاتني ميسان دبرسنا. إيفا مقا جول عثمان بن ولي دبرسا. بارك الله فيكم. Rabbi isin irraa jaalatu, Ustaaz Ahmad. Rabbiin gorsa keessanitti illee nama fayyadamu Rabbiin nu haa taasisu. Umurii isin haa dheeressu, rizqii babal'oo Rabbi isinii haa kennu, namallee galma gahu Rabbi isinii haa taasisu, umurii isin haa dheeressu.